taate wan torban darban kana biyya keenya keessatti raawwataa jiru gara miidiyaa adda addaatiin ilaalaa jirra. Piikcheroota hedduunis mooraa Minilik keessaan maxxanfamaa jira. Isaan keessaa kaleessa waan maxxanfame tokkotu xiqqoosee qalbii na furatteen waan sana waliin ilaalla. Innis maal jedha? Oolmaa adda waraanaa muummicha ministeera Itoophiyaa Dr. Abiy Ahmed surraadhaan jedha. Dr. Abiy egaa akka hundi keessan beektanii surraa ka'uudhaan baay'ee hamatamu alarjikii qabu hin jaallatanii. Suuraaleen maqaa isaaniitiin gallakkifaman keessaa kanoo OBN'tu gallakkise guyyaa kaleessaa oolmaa adda waraanaa ministeera muummee Dr. Abiy Ahmed surraadhaan adda waraanaa dhaqanii piikcheraa nu erganii isaan keessaa tokko yeroo isaan konkolaataa oofanii konkolaataa foddaa keessaan immoo gaafa achi ilaaltu helikoopterii mul'atti. Helikoopterii achi badhaabanii konkolaataa warra isaan simachuu dhufe keessa bu'aniitu achumatti marfamanii helikoopterii keessa bu'anii akka muummeen ministeeraa. Garuu wanti naa galuu dhiire tokko oolmaa adda waraanaatti barcuma fa'aa fudhatanii dhaqan xarabeessaa fa'aa. Adda waraanaa barcuma fudhatanii barcumarra taa'u. Adda waraanaa jiru lolarra jiru lola keessa jiru dirree lolaarra jiru diina eegaa jiru barcuma garuu eessaa walitti guurratanii deeman. Xarabeessaan akka kanaa ulfaatu tokko fa'aa fuuldura kaa'anii jiru. Xarabeessaan kun nama sadii afurtu ol kaasa baay'ee ulfaataa wayii fakkaata. Akkasumatti yoo ilaalan xarabeessaa sibiilaati. Barcuma hamma kana walitti fudhatanii baarzaafii gidduutti wal ga'ii ta'anii deebi'an. Ayi Dr. Abiy nama nutti taphattu. Martoon isaanii kun immoo kan Dr. Gabratsiyoon wajjin wal fakkaachuudha. Koofiyaanis martoonis koppii taa'eetiitti itti gaafatamtu muummee. Suni mallattoon loogoon sun kan jaraati. Akka waraana bilisummaa Oromootti amsoolaa fuudhaniitu akka finyootti dachaasaniitu amsoolaa kana mataatti hidhatu. Malee Oromoo keessa hin jiru kuni warra TPLF'tu yeroo dheeraadhaaf gaafa lolarra turanii shirrixii asirra kaawwatanii deemu. Shirrixiin sun geexiidhaaf otoo hin taane halkan sana uffatanii bulu. Obbo Addisu Arega. Obbo Addisu ilaalaa daraa rabbii. Maal obbo Addisu torbanuma tokkoof illee nyaata lagattanii naxxanii. Wayyaa buraa burree dhufanne shirrixii mormorra kaasanii obbo Addisuunis manarra hafa. Hoogganoonni bilche ginnaa gidoo numa rakkata dhagaa nyaatu. Dr. Abiy jala kaa'e numa rakkise. Yoo Dr. Abiy shirrixii asirra kaa'ate yoo inni kilaashii qabate yoo inni konkolaataa oof numa rakkata dhagaa nyaatu. Kilaashii eenyutti qabatee jira. Yoo garuu akka gaariitti ilaaltan immoo shugguxii wayiis baatee jira. Borciitu irratti galagalee jira malee shugguxii wayiis mudhii irraa qaba. Anaa nyaata obbo Adde. Muummichi ministeeraa kunuma sin rakkise. Ilaa obbo Adde gara fuula duraatti yoo dhuma waan akkasiif gadi baatanii fakkeessuu dhumaafillee torban tokkoof nyaata lagaddaa. Diimina sana lagaddaa dhaqaa malee. Akka kanatti maqaan hin baasisina. Yookaan kootii fufurdaa kan wataddaraa sana irratti uffadhaati waan sana dhossaa malee. Kun obbo Addisuu miti hidheen irra deddeebi'e piikchericha ilaalaa ture. Pirogiraamii keenya qanqeeshoo hoja daawwachuuf feetan sabiskiraayib nu godhaa, laayikii illee nu kennaa, koomentii illee nu barreessaa, waan arguuf feetanii illee nutti himaa, isaaniif hinna naga qabaadha. And we would appreciate. Thank you. Kabiraa artistii keenya baay'ee jaallannuuf kabajnu jaaljiloo Abush Zeleke Pheexroosii. Abusheen fitnaa addaa wayii keessa galee jira. Erga Dr. Abiyyiin gara aangootti dhufanii fitnaa addaa keessa galee jira. Maal cinqiin kun hundumtuun maal? Abushee maal taate haadhoo koo? Ani waa'ee kee lafumatti si qabuun wallaalee warra. Televizyiinii adda addaa fuuldura dhaqee bo'aa. Amma immoo bakka tokko dhaqee rakkate laa gaafa Oromoo keessa dhufu afaan Oromoo duwwaa haasa'ee fixuun barbaadu. Because iddoo biraadhaa waan an jedhu jecha afaan Amaariffaa keessa makuu rakkata.
gafa mo jara bara ko mo oromo wana anjeru je chatu afan oromo ke sama ku afrakat fitna dum adda ke sof ka ejira baye na gendisi za bakkada kundu mati min man sa qabachu fa dadda bani arati fa casu te wallale video guya kale sa kale ka be to ko ru to ban indi gamti indi gamti re indi gamti Hindi Gamti! Hindi Gamti! Abushi, warra afan Oromo mbeno Rominya yellem giddu daketu Ethiopian Hindi Gamti era sale so majalasa na prosani Hindi Gamti eru Gamti ga macha jiran mal afan chembe kan ga jarri ngelu fi giddu ti lale gurasa ke inse dagge fate Unti cintanev amarish patte gedder. Nya yallan Ethiopia tfarsallech hoy. Tfarsallech? Negerwacho tfarsallech. Malu message ke abusheko. Bayenu matle enyun kenya bar Ethiopia nakadigam tuf meeting kan qabsaajir oromon. Esu matta gartete oromo Ethiopia di guf qabsaawun jiru. Namoni altoko toko emotionally ke sagala ni gafa arani biyettini odigam tejeru male. Kayo Ethiopia digamun qabnu wogga me gagaba walin durres wa Ethiopia digamun ratti walin mariannem ben waydu biya way ada way enuma urumura hidamu namni me kanurra galafatamu kanarra aredu banne male digim se Ethiopia ke samalargan mbe ta ada urumo ke satti urumon gafa mana ijaratulle mana mofa ke satto resanan digu mali binensa addadatu ke sejir lotu ke sejir miri ke sejir Gir go to case jira sharariti case jira one make a wall book abdu case jira wante oromo bratte safura manasana dige quran sangurgur manasana dige quranin bobefatu manasana dige wanto korra inolsatu manisu dakum sana tottore hafaychura kanaf ada oromo case oromon ada biyedi gunqab kanaf yeroba ye ethiopian ani esuma kadagani wallal ethiopian ndigamti ndigamtu malta ethiopia diguda fjira Absolute Romo Capso, Ethiopia, the Gumitic, Absolute Romo Capso, Mirga Abba Biumati, Mirga Babi Umati, Capsona, Mirga Babi Umati, Iajir Ramale, why be in Digam Tiff, in Digam Tumiti, Abusheki Yawak, Eosia Gargaruga.